dubbatu jireenya saaboreyse yaa lubbuun wareege Oromiyaan dabarse wasinta ganne seenaa itti dhiigaan barreesse sinirraan bonne. Fincila diddaa gabrummaa uummata Oromoo. Fincila diddaa gabrummaa gootottan kaleessaa kan fincilan gabrummaa ji'a baatii sadaasaa warra Oromoo falman dhiigaan barreessan maqaa warra lammii of kenne wareegamtoota haqaa warra morma isaaniititti gonfoo eenyummaa dirate gabrummaan jiraachurraa warra nuuf kufuu filate garuu maaliif dadhabnee kaanee furmaata laatu gabrummaa jala ciifnee maalimaaf taane raatu jechuudhaan didanii falman fincila haqaa yoo nuti lubbuun kufnees kaayyootu galma dhaqaa jajjabee dhiigaaf lafeen daandii dhugaa diriirse qabsoof dhaloota qaree xiqqaaf guddaa hiriirse warra qabsoof butamee kallattii nuuf qabsiise olola sobaa nyaaphaa haalee bakkee dhabsiise shira diinni qopheessee dursee hubatuun kalee warra dawaa nuuf ta'ee dhukkuba keenyaaf falee gootawwan kaleessaa xiqquma maqaa dhahee itti deebi'een tarreessaa yoo rabbinaan gahee tokkummaa ol ka'anii warra diina irra aane galaanaa yaafaataaf jagamaa badhaane oromummaaf jecha warra kennan lubbuu hamaa hin goone warra hin qabne cubbuu kan nuuf dararaman gootota kaleessaa maqaa isaanii kaasaa biyya na dhageessaa warra nuuf boba'an akka qoraan ibiddaa warra biyyallaan jechuun didan diddaa warra bilisummaaf jedhanii gubatan warra shiraa diinaa dursanii hubatan yaadeessaa diinotaa dursaa fincilichaa haaji guyyee duulaa galataa itichaa xiiqii lolaa keessaa kan hin caalleef dammi mokkonnin hirphootiif bilisummaa lammii tarsiimoo wayyaanee kan diigan hundasaa nimoonaa xilaahuuniif abbabaa kumsaa kan biyya of kennan lubbuu ofii dabarsaa alamaayyoo hirphaasaa baasisaa magarsaa nu gamme hin jenne yookiin raabaadorii biqilaa balaa'iif laalbaa isaa soorii roorroo faana dhahuun kan turan caalaasaa saliilaa tolaasaa abdisaa nagaasaa bitaan qolatanii mirgaan hukkuteessaa galaanaa yaadataa alamaayyuu urgeessaa caasaa gabroonfataa kan turan balleessaa gootomsaa baay'isaas indaala lammeessaa Huzzeen Umariif Nagaasaa lammeessaa cunqurfamaa sabaa addunyaaf mul'isaa hiddaa gabroonfataa kan turan buqqisaa laal daawwit waggaariif kumaalaa guddisaa qubeessaan lolanii kan diina qalanii tigisti maammoof laal geedhee tafarii warra kaayyoo diinaa karatti turan eelchaa Israa'el Habtaamuuf falmataa baay'echaa qeerroof qarree yoomuu dugda diinaa yaabaa kabbadaa booranaaf laal wayyuma dhaabaa oromummaaf jecha warra kennan lubbuu hamaa hin goone warra hin qabne cubbuu qanxibartuun gandaa balleessite maqaa warra yaada sirrii warra ejjennoo haqaa gootawwan baay'eedha kam himeen kam dhiisaa xiqquma maqaa dhaheen kaan galmeedhaaf tiisaa seenaan dhiigaan barraa'ee hoggayyuu yaadatamaa baga waliin geenya jaallan fincila diddaa gabrummaa kan gumaa jaallan darbee kan baasu kumaaf kitilaa kan qabsaa'ota argee kan baqatu dheeba jiilaa jajjabee mooqirran sookoo waamu Malawaan duruu gootoo waamu abaa'oo koo kallacha koo waamu Malawaan duruu gootoo waamu sabboontichaa hirboo fi eeggatu waamu Malawaan duruu baga qabaanne waboo goota jaalalaan moo'ee qalbii fuudhe dhaloota manduubet itti marsee sochii dhowwe saroota jabaa dhiigaa fi lafeen daandii dhugaa diriirsee qabsoof dhaloota qaree xiqqaaf guddaa hiriirsee shira diinni qopheessee dursee hubatuun kalee warra dawaa nuuf tahe dhukkuba keenyaaf falee dhiira buddeenaaf jedhee dabaan dhibbu hin nyaanne toltuuf waan gaarii malee cubbuu sabaaf hin yaanne goota rakkoo biyyarraa daabboon isaaf hin caalle borumee buluuf jedhee banta yeroo itti hin laanne akka lubbuu godhatuuf qabsoo sabaa daraaree wabootu durraa oolche kaayyoo keenya baraaree silaa as gahuun baanne humna wabootiin dhufnee yoona salphanne turre gadadoo keessa kufnee gaafa nyaaphaa salphisu waboon dursa dammaqee summii jarri qopheesse hunda harkaa gannaqee osoo golatti hin dhiisin kaayyoo saba maranii warra dhugatti cichan shira nyaaphaa baranii warra ejjennoo cimaa onneen isaanii yaabbuu jabaa diinni sodaannaan maqaa kaasullee jibbuu
Kaleessaa yoo jedhanis jara qawwee caccabaa gootummaan irraa hiikee faajjii keenya ol qabaa gootummaan irraa hiikee faajjii keenya ol qabaa Sadaasa 9 fincila diddaa gabrummaa